Olmaa sharafni guyyaa har'aa kanas immoo ittiin sharafamaatii olii yookaan jijjiirraan maallaqaa meeqarra gahe guyyaa kaleessaa baankii irratti kan biyyoota kamiiyyuu dabaleetoo jira. Har'a kana immoo meeqarra olii kan biyyoota 16 karaa lamaan isinii qabadhee dhufeetiin jira. Innis karaa itoophilaakmaarkeet.com yookaan gabaa gurraachaa fi karaa baankiitii Agustii 28/2025 akka Itoophiyaattis guyyaan 14 jiinii 12 akkasuma 2017 jechuudha. Ameerikaa doolaarii, yuuroo, suuzin firankii, UK, Kanaadaa doolaarii, Awustiraaliyaa doolaar, Kuwait dinaar, Dubaay dirham, Saawud Arabiyaa riyaal, baharen dinaar, Katar akkasuma Joordaan dinaar fi kanneen kana fakkaatanidha kanan isinii qabadhee dhufeetii jiru. Akkuma isiniin jedhee guyyaa kaleessaa baankii irratti dabalee ture baankii daldala Itoophiyaa irratti jechuudha kan nuti ilaallu. Sababni isaa namoonni ala jiranii irra caalaan keessan kan fayyadamtan baankii daldala Itoophiyaa yookaan immoo isaa Commercial Bank of Itoophiyaa waan ta'eef anis immoo isa kanarratti xiyyeeffadhee as gubbaarratti kanan ilaalee isinii fidu. Baankolii hedduun jiru kanneen akka Awwaashii, Daashanii, Oromiyaa, Siinqee fi kanneen kana fakkaatan jiru. Garuu jijjiirraan baankii kana hundaa tokko miti. Nuti immoo kan ilaallu namnis immoo irra caalaatti kan fayyadamu baankii daldala Itoophiyaa waan ta'eef isa kanarratti guyyaa har'aa kana meeqaan oolee karaa gabaa gurraachaas immoo akkasuma ijoolleen Joordaan jirtan akkasumallee Dubaay irraatii guyyaa har'aa keessaanillee kan natti himtanii gara bahareenitti ergaa jirra. Dubaay irraa gabaa gurraachi deemuu dide yookaan hin hojjetu jedhanii akkasuma immoo Saawud Arabiyaa irraa dhaabbateettanii gara Dubaayitti warra fiddan guutummaa guutuutti informationii guyyaa har'aa isinii qabadhee dhufeetii jira. Laayikii gochuutiin eegalaa akka viidiyoon namoota baay'ee bira sheer ta'uu fi warri viidiyoo laaltanii too laayikiin godhiin hin baatanii hin dagatinaa shawwadamiinaa sinumaa fayyada walii keessan fayyada. Bakka jirtanitti nagaan isiniif haa ta'u. Jara jirtuu jechaa guyyaa har'aas deebi'ee dhufeetii jira. Isinis immoo irra jalqabaaf warri gara mana kanaatti dhuftanii laayikii akkasuma sabiskiraayibii gochuun maatii keenyatti dabalamaa oliirra kaawwachuun immoo nootifikeeshinii guyyaarraa gara guyyaatti akkasiin qaqqabuuf isin fayyada jecha gara Olmaa sharafa guyyaa har'aattiin isin dabarsaa jechuudha. Yeroo baay'ee gara keessaanis dhuftanii immoo viidiyoon ati har'a hojjettee kan yoo miiti warri jettan piliis mata duree dubbisa. Ammallee irra deebi'ee guyyaan har'aa Agustii 20/8/2025 jechuudha. Guyyaa adda baasuun anaafis isiniifis dirqama waan ta'eef gaafa seentanii viidiyoo ilaaltanii guyyaa dubbisuutii yookaan immoo ilaaluu adda baafachuutii qabdu jechuudha. Akkasitti nu badda. Isin karaa keessaan erga gaafattanii viidiyoo isinitti dheeresse yeroo tokkotti deebisuu hin danda'u. Guyyaa guyyaatiin viidiyoo isiniin hojjechaa jira waan ta'eef sheerii walii godhaa laayikii godhaa isiniin jecha. Har'a kana doolaarri Ameerikaa tokko birrii Itoophiyaatti jechuudha. Ameerikaan gabaa gurraachaan fayyadamtu warri jettan illee hubadhaa birrii Itoophiyaa irratti isiniin jechuuti barbaadeeni. Ameerikaa doolaarri tokko 41 tuqaa saantiima 17 karaa gabaa gurraachaa 163 tuqaa 0 saantiima tokko. Yuuroo 164 tuqaa 89 karaa gabaa gurraachaa 189 tuqaa saantiima 61. Suuzin firankii 174 tuqaa saantiima 50. UK paawundii 190 tuqaa saantiima 86 karaa gabaa gurraachaa 219 tuqaa saantiima 70. Kanaadaa doolaarii karaa baankii 101 tuqaa saantiima 62 karaa gabaa gurraachaa 117 tuqaa saantiima 51. Awustiraaliyaa doolaarii har'aa 90 tuqaa saantiima 95 karaa gabaa gurraachaa 104 tuqaa saantiima 89. Kuwait dinaar 460 tuqaa saantiima 80 karaa gabaa gurraachaa immoo 533 tuqaa saantiima 31. Dubaay dirham karaa baankii 38 tuqaa saantiima 37 karaa gabaa gurraachaa immoo 42 tuqaa 00. Saawud Arabiyaa riyaal 37 tuqaa 55 karaa gabaa gurraachaa immoo 40 tuqaa saantiima 47. Baharen dinaar karaa baankii 373 tuqaa saantiima 89 karaa gabaa gurraachaa 432 tuqaa saantiima 50. Katar riyaal karaa baankii 38 tuqaa saantiima 71 karaa gabaa gurraachaa immoo 41 tuqaa saantiima 50. Inni tiyaanuu Joordaan dinaaridha. Joordaan dinaar 198 tuqaa saantiima 77 karaa gabaa gurraachaa 220 tuqaa saantiima 32. Inni tiyaanuu Chaayinaa yuwaan 19 tuqaa saantiima 62 karaa gabaa gurraachaa 22 tuqaa saantiima 71.
Yemen riyaal 0.59 faransii yuuroo 4.94 Israa'el shekel 41.55 karaa baankiitiin jechuudha. Ijiptaan paawundii 2.91 Sudaan paawundii 0.23 Omaan riyaal 366.53 karaa gabaa gurraachaa 424.05 Norwee kiroonii karaa baankii 13.71 Iraaq dinaarii 0.11 Olmaa sharafa guyyaa har'aa Agustii 20/8/2025 kana fakkaata. Ijoolleen gabaa gurraachi Dubaay irraan immoo nu dide jennaanii Jordaan irraati gara bahareenitti ergaa jirra. Dubaay irras gara bahareenitti ergachaa jirra. Saawud Arabiyaa irraa immoo gara Dubaayitti fidaa jirra warri jettanii. Ammallee bilis girrigirrii kana keessa biyyarraa gara biyyaatti otoo qaxxaamursitanii otoo jirtuun deemtanii namni suni amanamummaadhaan amma fammatti kan isinii qaqqabsiinedha yoo ta'e akka nyaatamni dura amansiisaa walii galtanii booda ergachuuti dandeessu karaa isiniif deemanii isiniin jechuuti barbaada. Inni kan biraan immoo isaa warri Dubaayitti ergaa jirtan ammallee Saawud Arabiyaa irraatii gara Dubaay erguutti jirtanii otuma gabaa gurraachi hin dhaabbate dhameeyyuu jalqabuma gaafa rakkoon kun uumamuyyuu mootummaan kan inni biyyoota Arabaa keessaatii akka yakkaa yookaan akka wanjalaatti kan maqaa waame Dubaay jechuudha. Gabaa gurraachi dura gara Dubaayitiin kan inni dabalee akkasuma immoo dirijjiitii yookaan dhaabbanni seeraan alaa Dubaay keessatti kan inni baay'inaan hojjechaa jiru. Mootummaan immoo isa kana waan qeeqee jiruuf kanarratti murtoo tokkoyyuu fudhanne. Gabaa gurraachi dhaabbatee kan biyya kamiyyuu cufame to'adhame jalqaba irratti kan inni cufamu Dubaay irraati. Maaliif durasii kan jalqabe asuma irratti waan ta'eef kanaaf hagas mara Dubaay irratti of hin amaniinaa isiniin jechuuti barbaadanii hagammaatti wanti ta'e wanti murtaa'ee lafa taa'e kun akkasaa ta'u kan jedhame hin jiru. Guyyaa eeggannaa kana keessatti immoo daldaalonni fuudhanii isinii ergaa jiran yoo jiraatan amanamummaatiin warri dura isinii ergaa jiranillee yoo jiraatan gaariidha. Kan kanarraa hafee maallaqa keessanii of eeggannootiinidha kan isinii ergachuu fi waanuma kamirrattuu of eeggannootiinidha kan isin socho'uu qabdanii isiniin jedha. Viidiyoon xumuramee jira. Haasaa isinittiin dheeressu viidiyoo isinittiin dheeressuu hin barbaadu. Isa kana laayikii sheerii akkasuma rimaatiin taanii maatii ta'a olirra kaawwadhaa infoormeeshinii guyyaa qabaachuun baay'ee isin fayyadaa isiniin jedheeti jira. Postaayitii keessan yaada gaaffii qabdan sekshinii koomentii irratti na beeksisuutii dandeessu. Viidiyoo biraatiin agan deebi'ee dhufutti bakka jirtan ardiif addunyaa jirtan irratti nagaan turaa gaarii isiniin darbiin hamtuu isiniin argiini baay'ee.